karaa aadaa fi turizimii yookiin federaalaatiin natti fakkaata. Karaa isaatiin si ergameera jedhame bilbilaan natti himame. Walga'iin akka boruu ganama keessaa sa'aatii lama gaafa ta'u akka har'aa gara galgalaa sa'aatii 11 waan akkasii irratti kan 11 irratti natti bilbilame. Akkaataa natti bilbilame sanas bilbila sana shakkee waan hin jiruufi akkaataa kanaanis waamichi ta'uu hin danda'u kan jedhu gatii namaneefi xalayicha dhufee fudhachuu hin danda'u jedheen. Sana booda namootiin ani amanuu danda'u natti bilbilanii jennaan akka waamichi dhugaa hin jirutti bareechuu. Kanaaf yoo dhugaatti waamichi jiraate inumaayyuu xalayaa nuna barbaachisu kan jedhu amantaa gatiin qabuufi namoota kaanis quunname. Boru ganama sa'aatii lama irratti sa'a jedhametti achitti argamuuf dirqan. Innaan qulqulleessuudhaaf yaaduu artistiin Oromoo guutummaatti akka waamametti an quba qaba. Innaan deemu garuu wanti hin arge waan adda birate. Wanti hin arge maali? Artistoota Oromoo keessa namoota qubaan lakkaa'aman akka guutuu biyyattiitti artistoonni afaan biraatiin hojjetan tiyaatiriis ta'uu danda'a, ka fakkii bocuu, kan diraamaa hojjetu, kan sirbu, kan qindeessu, kan instrumentii taphatu waamarree argameera. Akka Oromoo tokkotti Oromoo keessaa immoo artistoota ulaagaalee kana guutan waan hin agarreefi artistoota qaqqaaliin na caala qabsoo Oromoo keessatti waan jajjabaa hojjetan bakka hin argamnetti argamuun qabu gatiin jedhee yaadeef walga'ii sana otoo seeniinan ofirra garagala jechuudha. Akkanatti fakkaatutti muummichi ministeera dogoggora qaba jedhee yaadu. Maaliif jennaan kan inni gochuu danda'us aadaa fi turizimiitti xalayaa barreessuudha. Aadaa fi turizimii kanatu gahee artistoota kana walitti qabu kan qabu jechuudha. Dogoggorri kan jiru aadaa fi turizimii federaalarraati natti fakkaata. Artistoota Oromoo keessatti nama 4 miti kan jiru miti. Baay'eedha. Tarii aadaa fi turizimii federaalaa hin beeku taanaan aadaa fi turizimii federaalaa aadaa fi turizimii Oromiyaatti gad ergee xalayaa sanaan aadaa fi turizimii Oromiyaa immoo akkaataa kamiin artistoota isaa akka waame walga'ii kanarratti akka hirmaachuu danda'an gochuu hin danda'a ture. Kanaaf akka kiyyaatti edda sii feesbuukii irratti waan deemu kana namni argee natti bilbilaa ture biyya alaatis biyya keessaatis dogoggorri muummicha ministeeraa biraa miti. Pilaas ani akkan masaraa mootummaa hin seenne nan qabne nan dhorke jiru. Inumaayyuu kanaan aaree deemu koo namoonni beekan bilbilanii piliis kottu namoonni na jedhan jiru. Anamilee kiyya waanta hin amanne tokko hin godhu waan ta'eef kanaaf deebi'e. Dogoggorri kan jiru aadaa fi turizimii federaala irraati jechuudha. Walga'iin irra tanaa nuti asitti walga'iinyi artistoonni akka weellistoonni uummata Oromoodhaa qabsootanaaf unkura habaqaala gannaqe qabsootanarraa qooda guddaa kan qabu artistoota weellistoota jeetiin amana. Hoggaa kana ta'u yeroo arraan tanaa muummicha ministeeraa obbo Kabajamaa muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi nagayaan bahuu isaa kanarratti keessummaan affeeramte artistoonni Oromoo tokkollee nuu achirratti hin argamne. Warri achirratti argame kun immoo weellistoota Oromoodhaa kana bakka bu'u jeeti yaada yeroo takkaawu nuti ija gaxaantummaatiin nu laalanii waan kana ta'eef nuti gaafiin keenya gaafii mirgaati jechuudha. Gaafii mirgaa nuti maaliif hafne waamicha sanirraa maaliif hafne yeroo hunda'u hoggaa walga'ii yaamaman namni lamaasaatii bu'aa mataa ifii dursee kanaaf jedhu weellistoota Oromoodha. Ka wareegama guddaa qabsoo tanarratti kafalan hundinuu maaliif mirgi keenya hin eeggamne namni waan tokko bu'aa mataa ifiitiif jee akka jeedalloodhaati. Odoo bakka nu buune walga'ii saniif nuti waamamuudhaa qabna maaliif mirga dhabnee weellistoonni Oromoo kana gaafiin kee. Kaayyoo walii kalee sanarratti leenjii kenname sanii garaa gara maaliif dhoksanii hawaasa artii Oromoo qofaan dhufan. Egaa nama meeqa turuutti argame eenyutuufi eenyutuutti argame kan jedhu kan akkuma waliin kan gurraawwan dhuunfne malee meer artistoota Sumaaliyaa dha wayyoo artistoota afaan Tigraay sirban irratti argamaniiru afaan Oromoo sirban irratti argamaniiru afaan Walaayittaa sirban irratti argamaniiru muummichi ministeeraa kun muummichi keenya yeroo sabalame biyyaa buqqa'u kan fayyadamu
isaan dafii odol keessatti baba warra maaliyaa jiran kalees kan arsenaal taphatu ammoo kan manchester taphatu ammas kubbaa miilaa isaan walitti reformiin akka biyyaatti eegalame seektara aartii oromoos mil'achuu maal maaf hin dhageenye akka maaf hin dhageenye gaaffii kana akka oromoo akka naannoo oromaatti kan qabu akka mootummaa naannoo oromiyaa kaasu maaliif har'a jedhe Itoophiyaa kaleessa ijaarreerra kaleessa aartiin dhibamneerra ogbaruu dhibamneerra barreessuu isaaniitti dhibamneerra har'a qabsoon yeroo itti deemna jedhu har'as deemuu qabna. Akka biyyaatti wanni ergaan kennamu qajeelfamni kennamu hunda keenyaaf ta'uu qabu. Dhugaggeessi irra deemuu qabu. Amma sana deebi'aa riifoormiin gama maraa jiru seektara kana mil'achuu qabu. Nam tokko harka bicciru, nam tokko bakka maratti hawaasa hundumaa bakka bu'u keessa hawaasa aartii Oromoo sanuu hiriyoota isaa dhoksee. Muummichi ministeeraa amma dhiyoo kana jecha isaanii namni kamuu ajaa'ibsiifatee kan miidiyaarra oofamu jira. Madda mariseedha. Ida'amu jechuudha. Ida'amu gaafa jedhamu biyyattii kana keessatti akka naa galutti sabaaf sablammii gara 80 oltu jira. Sabaaf sablammiin 80 kun ida'ameetu izikwaaltuun booda Itoophiyummaan dhufa jechuudha. Akka isaan jedhanitti akkan hubadheettan. Kuni gaafa ta'u. Oromoon 50 ta'ee sabni biraa immoo 5 ta'uu qaba jechuu miti jechuudha. Namni kamuu walqixaan gaafa ida'amu. Wanti arge ulaagaa ida'amu sana waan guutuu natti hin fakkaanne. Itoophiyaa riipirezant kan godhu biyyattii kana keessatti sabaaf sablammii biyyattii kana keessa jiru hundi Itoophiyaa riipirezant godha. Bakka kun hin jirretti bakka kanaan hin amannetti akkuma sirna darbe sana agartee. Itoophiyaa kan bakka bu'u aadaa seenaa afaan saba tokkooti namni jedhee yaadu yoo jiraate qabsichi ammas hin xumuramne jechuudha. Gara fuulduraattillee akka kun sirraa'u sabaaf sablammii biyyattii kana keessa jiran hundarraa eegame jechuudha. Kanaaf gaafa ida'amnu akkaataa ida'amnu beekuu qabna. 500 miti kan ida'amnu qabu. Tokko ida'u tokkodha kan ta'uu qabu. Kanaaf kanatti namannee faan ani deebi'ee egaa I hope qaamonni haaroman kuni gochi Hacaaluun godhu yookaan ilaalcha Hacaaluun qabu kun dhiphummaadha akkanaan hin jenne abdii guutuun qaba. Maaliif jennaan ejjennoon ani kaleessa fudhadhee qaamota hin haaromne yookaan immoo waggaa 2-3 dura tarii yookaan nahisisuu ta'uu danda'a yookaan taappeellaa dhiphummaa kana. Yookaan isinuu hin beektu maqaa guddaa natti kennamuu danda'a ture. Kanaaf kana godheera qaamonni kana ilaalan akkasirriin taane hubatanii waanni kun akkasirraa deemu dirqamis kan isaaniiti. Nutis immoo waan feeriin taane kana feerii miti jennee otoo irra darbin ifaan ifatti itti hima wal sirreessa akkaataa kanaan ida'amne deemuu qabna jedheeti. Qabsoo guddaa godhu gama guddaa qabalee gama kafallee kana waltajjii kana dhiigaan finne dhugaatti. Waltajjii nuti dhiigaan finne irratti nullee qixa gamaa gaafa qabsoo kana goonu ofii waltajjii dhuunfatti qaama waltajjii bilisaa dhabee mara waltajjii banuufi wanni qabsoo goonedha. Egaa waltajjiin sun baname ammoo nuti afaan qabsoo kana dhibamne warri gaafa nuti dhiigachiisnu taa'ee laalu osoo muka tokkollee nuti hiixatini waan san irra bahee yoo mul'atu nu dhagahama akka mooraaliif. Maaliif qabsoon tumurre itti jirra dimokiraasii dhugaa fiduuf. Biyya kana biyyattuu namu qixatti jiraatuu qaba. Namu qixatti fayyadamuu qaba. Namu qixatti dubbatuu qaba. Wanni nuti deemaa dhufnee kana. Bakka kana jirrutti yoo waan kana keessaan hin jirre taate wanni nuti deemaa dhufuun gaarii qaba jechuudha. Maaliif? Akka dhuunfaatittis akka artistii Oromootis yoo dubbachuun barbaachise nuti kabajamoo Dr. Abiy bakka bu'aa kenna hoogganaa kenna har'as boorsa deemsessaa jijjiirama dhufe kanatti itti amana. Hin jijjiirra jijjiirama kanas guutuun guutuutti fudhata. Akka xiyyaa fudhatee jiralle itti amana dhugaatti. Ammoo jijjiirama dhufe kana keessatti mul'atu ka qabu nama biyyi tun biyyattiyya jedhaman maratamu qaba jechuudha. Malee kuni akka kaleessa dawoo duuba taa'e kuuwwanni gola keessa taa'e gadittiin bahuuf hin jiraatu qabu. Wanni wareegama kafalaa jirruufi walqixxummaafi kana faayidaan nuti akka gaafatte faayidaan mooraan naamile. Faayidaan
biyyi tun argattu akka biyyaa jiraachu biyyi Itoophiyaa jedhamtun ta'ennu akka taate mirkaneessu ummata biyya sana keessa jiru ta'u mirkaneessu waan kaleessa keessa turre keessa baane waan hadda mul'ataa jiru kan argisiisu ta'a jechuudha. Maaliif nagalchaa jedhee gaafa biyyi tun tante yoo ati jette biyya sana gumaata godhaa jechuudha. Bakka kun hin jirretti bakka kun hin taanetti wanni keenya kan kennan jalaa baniinsa fudhataa akka baniinsi kun hin godhanne wanni kun ta'uu malu. Dhugaa haasa'uudhaaf faayidaa ishiin kanaan dura dhabdirra kan yoo haasofne Itoophiyaan humtuu sabaaf sablammi biyyattii kana ija walqixxummaadhaan laaluu dadhabuu isheeti. Itoophiyaan biyya Itoophiyummaa lammummaadhaan ayidantiitii miti. Zeeginnatti isa jedhan sana jechuudha yookaan sitizinshiip isa jedhan sana akka kiyyaatti. Sirna darbirraa kaasee yoo laalle olaantummaan saba tokko sirna tokko keessatti mul'ata taana biyyattiinis gola'amuun ala nagaaf tasgabbii carraan ittiin argattu hin turres hin turtus. Kanaaf natti fakkaata isaanis ida'amuun dirqama kan jedhan. Ida'amuun akkanaa galetti tolumaa galatti walqixxaannee waliin taane walqabannee waan jedhan fakkaata. Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammiin guutuun isaanii bifa walqixxummaadhaan. Belu ati na maaliif akkas goote ati caaltee argamuu barbaadde jedhee qaama gaafatu ati dhiphoodha jechuu osoo hin ta'in maalirraa ka'e kana jedhe jedhanii erga sirreessinetti miirri ani kan sanatti dhagaame kun yoomiyyuu namatti dhagaamuun san oolu. Kanaafis immoo wareegamni qaqqaaliin kakkaffalamaa dhufe. Kanaafis abbootii keenyarraa kaasee amma daa'ima waggaa saddeetii dhagaa darbatee fagaachuun dandeenya fageessuu hin dandeenye. Agar ulfa waggaa ji'a torba agar asaa isaanitti wareegamtu aarsaa amma kanaa kan kafalchiise saba kan kanuma waa biraa miti. Kanaaf ispeeshaalii jenereeshiniin ani keessa jiru akkaataa inni guddate maal keessa akka guddate sirna kamii keessa akka guddate ilaalcha kamii keessa akka inni guddate hubatanii jenereeshinii kana sensitiv paartii isaa akka hin tuqamne irratti of eeggannoo cimaan hin barbaachisa jedheeti yaada. Erga kun hin taanetti biyya ijaaruun sirbaan hin danda'amu. Biyya ijaaruun akkasumaan isaanis hin danda'amu. Gadi fageenyaan hojjetamuu qabu. Walumaa galatti gabaabsuudhaafi aadaa fi turizimii federaala keessatti wantoonni sirraa'u qaban gamanumaan akka sirraan ergaa koo gamanumaan dabarsuu barbaada jechuudha. Wanti sirraa'u qabu immoo kaleessa irraa kaasee mul'ata kanaaf. Kaleessa alattis leenjitiin alattis masaraa mootummaa keessa deemanii bara durii irraa kaasee hanga har'aatti maal bakka ture daawwannaa gaggeessanii baattis ta'u. Haacaaluun akka Haacaaluutti otoo daawwatee irra jiru seenaa akkamii barreessuu danda'a? Walaloo akkamii barreessuu danda'a? Waan kaleessa tureef har'a wal madaalchuutiin masaraa mootummaa seenaa daawwachuu isaati. Waan sabaaf sablammi biyyattii kana keessatti yakka raawwatamaa ture qajeelfamni kan kennamaa ture mooraa sana keessaa ture. Mooraa sana otoo hin arginu mooraa sana sabni nan keessaa ba'e akka inni mooraa sana to'atu fedhi fawwii kiyya ture. Akka Oromoo tokkottis akka artistii Oromoo tokkottis. Maaliif jennaan qajeelfamni mooraa sana keessaa darbutu saba kiyya miidha ture. Sabni kiyya miidhamuu keessaa ba'uudhaaf saba kiyya keessaa mooraa